Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota Amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii baga jiraattanii isiniin jennaa viidiyoo keenya laayik gochuudhaan eegalaa isiniin jenna hordoftoota keenya. Egaa warri immoo akkasuma maatii Amboo YouTube hin taane sabiskiraayib godhuudhaan sheer godhuudhaan laayik godhuudhaan maatii Amboo YouTube ta'aa isiniin jechuu jaalannaa hordoftoota keenya. Egaa gara dubbii har'a dhufneettoo ceenu. Egaa har'a ruutaa sinii fidee dhufe jechuudha. Egaa ruuti shaanii maatii koottan deemaa, maatii koottan galaa, gara maatii kootii hin jiraadhaa ji'a lamaa fi gara maatii kootii deemuu barbaadaa jetteen jechuudha Abrishiini. Egaa Abrishiin akkana jettee jennaan Abrish immoo akkamitti daa'ima koo narraa fageessuudhuma barbaadda malee akkamitti ji'a lamaan maatii kee bira deemtaa guyyaa 3 guyyaa 4 deemtee maatii kee bira deemtee deebi'uu dandeessaa yoommoo deemuu barbaaddee daa'ima natti kenniitii deemii daa'ima natti kenniitii daa'imni haa taa'u ati deemii jedheen jechuudha. Egaa ruutishaan immoo wanta akkas jedhu hin jiru. Dubbiin akkasii hin jiru. Ani daa'ima koo malee gammachuu hin qabu. Daa'ima koo fudhadheetan gara maatii kootiitti deemaa. Maatiin koo baay'ee yaadda'aa jiru. Yaadaan qabamanii unkaan ani fayyaa kootiyyuu yoon jedhee fayyuma jedhanii na hamanaan jiranii. Baay'ee tokko maatiin koo anaaf jedhanii yaadda'aa jiru jette jechuudha hordoftoota keenya. Egaa Abrish immoo hin ta'u jedhe jechuudha. Hin ta'u akkamitti deemtaa daa'ima fuutee ji'a lamaaf akkamitti deemtaa daa'imti koo narraa fagaachuun fedhu ani jedhe jechuudha. Egaa ruutishaan diddee jirti jechuudha hordoftoota keenya. Lakkii ani maatii koottan deemaa maatii koo biran taa'aa amma ji'a lamaa ani maatii koo biran taa'aa jetteetti jechuudha. Egaa Abrish immoo daa'ima natti kenne kan jedhuu fi daa'imni amma kana Abrish biraa maal gooti? Abrish biraa maal hojjetti? Hordoftoota keenya. Egaa namni akkuma yaadu akkuma fuula isaatii yaadni isaas gargari jechuudha. Ilma namaa kana akkuma yaadutti malee daa'imti dhiigdi kuni haadharraa adda bahee guyyaa lamayyuu buluu hin danda'u jechuudha daa'imti xiqqoodha waan ta'eef. Egaa waa meeqa jaalature haadha jibbanii ilmoon jaalatanii ruutishaan amma gaa fudhadhuutii deemiti tasnaanna'ii deebi'i siin jettee maatiin Amboo YouTube illee akkanuma siin jedhuun jedha. Ani karaa mataa kootii sii faqqadeen jira deebi'iitii tasnaanna'iitii kottu ruutisha. Kanaafiyyuu hordoftoota keenya isin immoo maal jettu? Koomentii jalatti gaa nuu barreessaadha. Koomentiidhaan yaada keessan ibsadhaadha. Egaa ishiin kuni adaadaa ruutishaati jechuudha. Ishiin immoo ruutaan na biraa hafuu hin qabdu. Na biraa hafuun hin ta'u. Na biraa hafuu hin dandeessu. Waliin deemna malee maatiin baay'ee yaadda'aa jiru. Obbolaan kee haati kee abbaan kee baay'ee cinqii guddaa keessa jiru. Baay'ee cinqamaa jiru. Na bira hafuu hin qabdu jetteen jechuudha. Egaa ruutishaanis immoo ani nan deema malee sifaa nan deema malee hin hafuu gonkumayyuu si biraa hafuu hin qabu nan deema jette jechuudha. Nan deema deemeetan maatii koo bira baqa ji'a lamaan maatii koo bira turaa. Aariin hundiyyuu achitti narraa badaa achin turaa jette jechuudha hordoftoota keenya. Egaa akkasitti gaa ruutishaan qophaa'aa jirti. Abrish immoo ati immoo qalaxee kee waliin jaartii kee waliin jiraadhu jennaan gaa nuti karaa mataa keenya akka yaada keenya ibsannetti gaa. Egaa ati jiraadhu jennaani mucayyoo kee faana haadha qalaxee waliin jiraadhu jennaani anatu baaseef immoo hordoftoota kiyya haadha qalaxee anatu baaseef jaartii Abrishii fi anatu baaseefi kanaafi laman jaalatanii gaa yoo haadha jaalatan ilmoo jaalatanii hin jiru gaa Abrish keenya obsii garaani soosi ciniine itti jimbila faa dhugii siin jenna akkasi siin jenna. Kanaafiyyuu ruutishaa gaa ati karaa gaarii siifaa ta'uu gammadii maatii kee faana baqa maatii kee faana tasnaanna'ii ilmoo kee faana tasnaanna'ii siin jenna. Qaxalee dubartiidha dubartii cimtuu dubartii jabduu jechuudha. Kanaafiyyuu siif ta'an siin jedha jabaadhu.
jabaadhuti ashkaraakkarii sammuu isaatti taphadhu siin jedha. Hojii irratti hojjechuu qabda mataa isaa irratti ruutishaa. Kanaafi hordoftoota keenya egaa baay'ee nama rarte jechuudha ruutaa nanaanii baay'ee naa taate jechuudha. Baay'ee dasna jettee dubartii cimtuu jechuudha.